irraa dhumaa just hariifa. Okay? Nama araada maal jaaniin gaa nuti gaa hariifa jennaan akka isaanis silaa hariifa Oromoo keessaa warra ija banatee jiru warra muudii namatti qabatu silaa akkas akkas of goggodhan waan akkanaatiif dhimmoota adda addaa irratti ibna irratti illee amma yeroo adda addaatti barreessanii jiran haa barreessan rakkoo miti sun dhimma dhuunfaati dhimma dhuunfaa kiyya ammoo isaaniif deebisaa kennuudhaaf as gubbatti beesa yeroon hin qabu. Okay, dalagaa irra jiran waan biraa jala jirra. Haa ta'u ammoo amma ammoo red line cross godhan, sarara diimaa dabran, daangaadha dabran. Kanaaf tokko lama ja'uun afaaninis harkaanis barbaachisaadha, dirqamas. Okay, tokko lama jechuun harkaanii fi afaaninis dirqama ta'ee jira amma. Soomaali yoo agartan nama irra guddaan amma irra guddaan keessan tarii hordofuu maltan ijoollee sanii yoo argitan ijoolluma teenyaatu jala deemee harkadhaa fi isaanumaatu ashqaabbaxaa fi maal maal ja'an namoota dhuunfaa kanan ja'an hunda ni ciniinan, ni arrabsan, muriitti qabatan, ni xiqqeessan. Ammoo yeroo tokko tokko isaan maqaadhaaf nuti hordoftoota amantaa waaqeffannaati ofiin ja'an dhaadannoo waaqeffannaa ta'uun of ta'uudha jedhu qabatanii deeman. Of haa taanu, araban taanu waan jedhuun kana keessatti amma of haa taanu jechuun isaanii bareeda haa ja'an, garuu of haa taanu san duuba shira guddaa tokko gartee kan waan biraa itti attaa godhantu keessa jira. Sunis maali? Warra aadaa arabaa hordofu, warra araba jala deemu nuun ja'aniiti maxxansa adda addaa maxxansan ni argina. Amma gaafa dhiyeenya kanaas propagaandaa tokko islaamni akkanatti Wallagga keessa nama lama waaqeffata ajjeese ja'an sookkoodhaan bifa sookkoo fi soorgoo qabuun sookkoodhaan akkatti maxxansa adda addaa afaan Oromootiin ni maxxansan. Numa argina, ni callifna. Dhimma dhuunfaa sadarkaa xiqqaa guddaa jalaan bahutti keessattuu ijoollee musliimaa amma public figure ta'an tana fa'a waatti babarreessan anallee yeroo adda addaatti na barreessaa turan numaan arganuman dhiisa. Amma ammoo wanni kuni gaafa kaani gurbaan Abbichuu maal maali jedhan sun, Abbichuu eenyuti hin beeku, maqaa isaa abbaa isaallee yaadadhu. Waan inni barreessee yaalii inni nabii keenya sallallahu alaihi wasallam isaan wanta godhuudhaaf yaale suni irratti wanta jennee haga dandeenyuun seera jala oolees ni beektan. Seera biyya teenya guyya lamaa sadan tokko hidhee maal maal jee guyyaa kana gadhiisan harka lafa jalaatiin. So ummata kana an wanni naan galle dhugaa wallahi wallahi wanni naan galle an qaama isaan kana duuba jiru waa wahiitu jira kaniin hubadhe irraa. Arra arraallee nama tokko nama isaanii jabaadha, nama amantii isaanii ka isaan dhaqeetiin aboo ijoolleen teessan tun waan akkana jiranii waan amantaaf amantaa wali buusu, waan Oromoof Oromoo wali buusu, waan akkanaa godhu jiran dhaabbadhu jechuu danda'uu ni qabdan jeetiin ka isaan barreesseef. Maal naa deebise? Dubbii jijjiireeti waan biraa na gaafate. Ah, Itoophiyaadhaaf nashiidaa baaste gaanaan jee. Gaafiin gaafadhe waan biraa, inni dubbii jijjiire. Laaleetumaan eegaa nuti dhaloota jaalabiyyaa qabu yoo baasnes maal rakkoo qabaan jeen, biyya teenya faarsine. Jeetumaan jala ati abaluu abaluudhaan naan jee, nama wahii tokko maqaa kaasee ka Itoophiyaa faarsuuf naan jee dubbii jijjiire. Soomaalii maaltu jira? Hagan argetti qabatamaan dhibbaa dhibbatti illee ta'uu mala, garuu 50 ol, sadarkaa 50% olitti, wallaahi wallaahi isin jaa, 50% olitti waniin arge qaama isaan kana duuba isaan fund godhutu jira. Ijoollee tana jechuudha. Kan amantii tana irratti bobbaasa. Habiibi, amantii ta'e itti babal'ifattu, ta amantii ta'e itti guddifattu, ta amantii ta'e itti nama wanta gootuun amantii nama biraa xiqqeessuu ni miti. Dogongortee jirti. Yoo waaqeffataa waaqeffataadha. Hayyi waaqeffataa ta'uun of ta'uudha erga jaame. Of ta'uun amantii nama biraa arrabsuudha. Of ta'uun amantii nama biraa arrabsuudha, xiqqeessuudha. Of ta'uun nabiyyicha arrabsuudha. Of ta'uun amanticha wanta adda addaa fayyadamanii maxxansa tokko irra barbuu duula addan dhaabbanne bara ammaa miti, baatii meeqa duraa bara. Bar numa barreessan isin amma argitaniimi turtii ka arkuu turre wallaahi. Okay? So amma maali? Baratamaa fi ilaalee isaan irratti fudhatame erga biyya tana keessatti walqixxummaan amantii jiraate gaafa kaan lijiyaareedha amantii ortodoksiidhaa xiqqeesse arrabse jaamee hidhatti darbatamee haga ammatti hidhaa keessa jira. Hidhaa hin baane erga walqixxummaan amantiidhaa biyya tana keessa jiraate erga amantiin tokko amantii tokko irra hin caalamu jaamee itti amaname erga loogiin as keessa hin jirre walqixxummaa amantii tana keessa akka jiruuf loogiin as keessa hin jirre gurbaa sun silaa guyya lamaa sadi hidhanii yoo baasuun dogongora ture. Mucaan kun erga gaafas beerraa eegalee nuti ni argina akka nama nagarree taanus takkaa hin callifne haqa irratti illee waa barreessu jira halkan irraa illee waa barreessu jira. Inumaa amma faa ta'aniiti heddummaatanii dhufan. Qur'aana kana ayatoota isaa kana jijjiiranii waan silaa qur'aanni hin jenne akka biratti jajallisanii akka barbaadanitti uummatanii barreessanii fidanii hunooti nabiyyinaa Muhammad nabii Muhammad kaan akkanaati nabii Muhammad kaan akkanaati kaan akkanaati waa hedduu jechaa turan kaleessa irraa eegalanii torbaan kana keessattuu addatti Muhammad irratti amanticha irratti musliimoota biyya tanaatiin diqaalaa arabaa ja'anii waan hin jenne hin qabanii isiniin jee. Kun hundinuu tuffiin eessaa dhufe? Ummanni kun maal abdataniiti? Ummanni kun maal abdataniiti qaamni isaan duuba jiru kami? Maal abdatanii namni gaasilaa osoo waan abdatin akkanatti dirree bahee waan guddaa kana ibidda guddaa kanaan hin taphatu maal abdataniiti? Ni maal abdataniiti? Wallaahi uqsimu birabbi samaa 50% ol waan isaan abdatanii qaama mootummaa keessaayis abbootii qabeenyaa keessaayis irraayis nama isaan abdatanii itti deemu jirantu jira. Qaama mootummaa keessaayis abbootii qabeenyaa keessaayis nama isaan duuba jiru isa nama isaan fanni godhutu jira. Dhugaa walitti himuudhaaf. An biyya keessan jiru dhiifama. Biyya keessan jiru biyya keessan jiru. So haa ta'u erga jettan haa ta'u as geenyeemi amma maaltu itti aana? Galgala kana qaama dhimmi kun ilaallatu erga biitu tun gaa seera qabdi ja'ame mee haanuma jennu ja'amee mee haa jennu mee waliin haa jennu seeraatu jira. Namni hate speechii amantii tokko irratti namoota dhuunfaa irratti artikilaa jira bara akkaataa itti gaafatamu jiraame namni amantaa tokko arrabse haganaa ganaa haganaa ganaa haganaa ganaa seeratu jira haa jennu mee waliin qabatamaan implement illee ta'uu baatu artikilli konstitushina keessa ni jiraami namni amantii akkana akkanaa arrabse namni amantii akkana akkana xiqqeesse wanni jaamu ni jiraami barreeffamee jiraami konstitushina Itoophiyaa ni jiraami haa jennu haya majlisni ummata islaamaa duraan dursa majlisni ummata muslimaa Itoophiyaa bakka bu'ee majlisul a'la irraa kaasi ka federaala irraa kaasi haga naannootti majlisa naannoo ka federaalaa federaala irraa dirraa fi ka finfinneetis jechuudha. Hundinuu ni jiraami ummata kana seeraan gaafachuun dirqama ta'a. Seeraan gaafachuun dirqama ta'a. Inumaa biyya teenyaatu biyya wantaa ta'e malee osoo biyya biraa taate haga sadarkaa lubbuun isaanii bahuu tarkaanfii biraatu itti fudhatama. Haa ta'u biyyi ta musliimaa qofa miti, ta kiristaanaa qofa miti, biyyi ta waliinitiin seera mataa isii qabdiimi. Hayyee seeraan uummata kana xalayaadhaan seeraan gaafatanii tarkaanfii adabsiisaa baratamaa ta'e kan namni biraallee irraa ilaalee fakkeenya fudhatu tarkaanfiin akkasiirra fudhatamuun dirqama ta'a. Dirqama ta'a. Lammaffaa irratti ammoo qaamni mootummaatis warrootan akkanaa akka shilabbee akkanaa teessee namni isii duubaan fandi godhee akkanatti uummata waliin fixu tana adda baasee qoratee qo'atee tarkaanfii irra fudhachuu danda'uudha qaba. Alhamdulillah irra muslimni biyya tana keessatti bakka durii sana hin jiru dhugaa walitti dubbachuudhaaf. Isaanis wanni beekuu qaban. An amantii nama tokko tokkollee hin barbaadu. Amantiin Islaamaa muslimni sadarkaa biyya tana keessatti sadarkaa tam akka jiru habiibi dhaabbadhu laali. Killee dhagaa wajji loltu ta'uu jirta bar. Killee dhagatti buutu ta'uu jirta. Dhaabbadhu laali muslimni har'a keessa jiru waa hundaanuu. Diinagdeen jettaa, humnan jettaa, baay'inaan jettaa, baay'inaan Itoophiyaa keessaa population Itoophiyaa kana guutuu laali. Population Itoophiyaa harki 60 fi 60 ol muslima. Mee san dhiisi mee akkuma Oromootti goddeebi maaf shawwadda qoysa maal taatisa? Hariifa ta'e kaa. Population Oromoo keessaa huu dhugaa walitti dubbachuudhaaf bar tokkumma jennee wanta jenna malee mee gaddeebii ilaali. Jimma guutuu guututti, Harargee guutumaa guututti, Arsii guutuu guututti, Wallo guutumaa guututti, Arsii guutumaa guututti, Baalee guutumaa guututti. Wallagga irraa haga tokko Shawaa keessas muslimni jira. Hayyee mee haa jennu. Mee biyyuma muslim mee sadarkaa Oromiyaatti as deebii ilaali. Killee dhagaan loltuun tahinaa please. Laala muslimni bakka duraanii sana hin jiru. Hay biyya biraa deemuuf yaadan qabdu. Biyya biraa deemuuf yaadan qabdanii. Finfinnuma tana keessa deemuuf yaada qabdanii mi? Go ahead. As keessatti illee sadarkaa amma muslimni muslima biraa dhiisi. Muslimni Oromoo qofti Finfinnee keessatti har'a sadarkaa duraanii sana hin jiru. Wallaahi wallaahi. Ifiifuu firii lama cool down. Qaama mootummaa tokko tokko if duubatti abdattee maal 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 ta'uu mala namni bira rakkoo miti. Hawaasni bal'aanii fi hooggantoota musliimaas gurguddaa hedduutu jira. Yoo atis qaama aangoo abdattee nama tokko tokko si duubaan abbootii qabeenyaa musliimaas akkanatu jira. Sadarkaa biyyatti namni har'a gibira taaksii akka akkuma biyyattuu kafalu jiru bar nama Oromoo musliimaati. Harargeedhaami. Harargeedhaa bar. Harargee musliima Oromooti bar. Karaa hundaan barbaaddu bar ni jirraa bar. Garuu mee wal haa dandeenyu, tolerance haa qabaannu, wal haa dandeenyu. Amantiin teenya garagara taatus dhiiga qabna, dhiiga waliin nu fidu qabna. Ani emotional tahee emotionally waa dubbachuu illee hin barbaadu garuu mee wal haa qosannu mee. Amma ammoo deemtanii deemtanii daangaa dabartan. Kuni sarara diimaadha. Tarkaanfiin baratamaa ta'e tarkaanfiin jabaan gara majlisaatiin, gara hawaasaatiin, gara mootummaatiin akka isinirra fudhatamtu shakkii hin qabaatina. Ani isinumaatu garaana nyaata wallaahi. Yoo jallina irraa taate tarkaanfii keessanii fudhattan yoo ammoo qaceelloon rabbi isin fedhe hayyoota hedduutu jira. Namoota gurguddaa har'a sadarkaa addunyaatti addunyaa tana gubbatti mootota meeqatu dabre amantiin tuqa jee itti bu'ee daara daaraa tahe. Ati maal qabda? Condominium keessa galtaa bar Finfinnee tana waliin beeynu. Condominium tokko hin qabdu bar. Balaan dimanyitaa hin qabdu bar kamataa keetii bar kiraa galtaa bar sin beekaani. Shawaa tana waliin jirraame. Lafa abbaa kiyyaa lafa abbaa kiyyaa kiraan galtu condominiuma. Hay. Kiraa galtaa bar. Sommanaa waa hedduu nu dubbachiisinaa wal beena. Eventilee mootummaa hedduu irratti illee wal arginee jirra. So xiqqoo haa qabbanu inu. Akkas yoo si qaceelchuuf waan kana gartee maanoo tokko tokko rabbiin rabbi waan fedhe dalaga rabbi isin haa qajeelchu. San diddan ammoo biyya seera qabdu keessa waliin jirra akkuma jenne sirree funta namnummaa haa jennu waliin jenneemi tarkaanfiin siraan ni fudhamte rakkoo miti seeran gaafatamtan. Seerri lijiyaaratiif hojjete wanni isin irratti hin hojjenneef tokko hin jiru. Ayya seerri lijiyaareet irratti hojjetee mana hidhaa galche. Wanni isin irratti hojjenne tokko illee hin jiru. Waa hedduu jira hin dubbannu malee. Yeroo kanaa kana hin dubbannu malee. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam laa wanni beekuu qabdan. Wallaahi wallaahi duriyyeen feete please tee itti naa himaa dhaamsa kana biraan biraan naan gahame please awamee biraan naan gaha. Duriyyeen feete kabadiilee adda addaa dilii adda addaa dalagu. Ka zinaa godhu, ka farshoo dhugu, ka badiilee just Badilee hunda waan Rabbi dhorku hundi namni dalagu. Duriyyeen muslima ta'e ammoo ka waan dila kana hunda dalagu dilaawaan hagam fedhe dilaawus, hagam fedhe karaa Rabbi irraa fagaatus, waan tokko tokkoon wanta je'us, wallaahi rasuula ofii irratti, ergamaa isaa irratti ammoo lubbuu kannaa eenyu olitti duriyyeen siin ja'a. Rifeensa akkana guddifatee foohee maal je'ee biraawuni dibee iyyaalli ganda keessa taa'u. Inumaa nama biraarra isaantu nama sheek nama akka sheekee fi hin jedhu, nama ilmii barate tokko tokko irra garteemi duriyyee ganda keessa teessu kanaatu sirraan deebi'u. Wallaahi haga fedhe namni dilaawaa ta'us, haga fedhe Rabbi irraa fagaatus, haga fedhe gartee waan amantii irraa is fagaatu dilaawus, amantii irratti qaldii hin beekan, taphan beekan, taa isiif wayyaadha. Ergamaan isaa, ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam laa dhagahi. Kanaatu isin gubaa bar, an kanaatu bar na gammachiisa gama tokkoon. Kanaatu isin gubanii beeynaa bar, halkan guyyaa wani akkatti ergamaan akkana akkana dubartii waggaa 9 booda ergamaan akkana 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 Nabii Muhammad akkana akkana akkana. Mu'aaz Muhammad, abbaan isaa Muhammadi, ergamaan isaa Muhammadi, qudwaan isaa Muhammadi. Bro, dhugaan sitti himaan, Mu'aaz Muhammad maqaa kiyya ilaali. So maaliin jechuu barbaade, jaalala ummanni muslimaa amantii isaaf qabu. Labbeek.